Barnallee ajaa'ibu hin qabdu jaalala. Sin ajaa'ibu waa'ee. Mucaan san raqamallee raanfannee ijoollee san haa. Namummaan ani ijaan jala deemu jala deemaa oolta. Siis keessa kan keetu baraan baroon keessa guuttee jirtu. Amina barra lawala keessaa yoom bunaaf maal goggodha jettee? Gashkaati waan siin galanii jira. Inni qabu jira. Sana agartu ijaan xaqqasattee hin jirtuuni. Akkanaa bar dubbiin. Maal jechuudha? Ati waa qabaa. Ati tuqaa cufa keessa guugatee deema. Naan taane yoo jaartii qabaate ansi daran kophee malee isa baasaan sin Hin deemu. qabu jee yoo si fuudhee akkam jettaan. Hin qabu jee si fuudhee egaa wal fuutan booda jartii isaa sitti as ba'a. Duuba isaatiin qoradha nan beektan. Maayaan gaameen umee ina gaafa shikaatiyya akkanatti afaan hin jiruun kunis gaafa heeruma inshaallah mee nu gaafannaa ta'e. Ofu jira isaan hora jiran ulaa irraa bahu xiqumaaf. Nan beekte hagelee ana liinaa. Tanaa jennee waliin dhabnuti geelee arkuuf jiraannu waan arkuu jiraannu tuni. Ayyuu mara koo qabu. Ayyee. Eenyu? Seenaa seenaa. Seenaa murtaadha. Seenaa seenaa. Nagaa. Nagee nagee. Nagaadha. Fayyaa. Takka tamas. Akkam yaa? Akkam. Nagaa keessa. Nagee nagee maal jettu ni turtan xiqqaa. Turtii isin eeguu turre bar. Guyyaa dhuftan san beektee qamuutti hin jiru ture. Har'a haa qamuu jirraa. Barcaasa oowwisnee teenyee isin eeguu jirraa. Waan isin dhuftaniif isin quba qabnuuf. Akka bakka guyyaa dhiyoo si sossodaanneetuma deemne nutis. Kanaaf akkanatti turre. Har'a gaamsa Eh habar. Nama qaamatti beektaa ammas mana namaatti. Har'a akkaan laalutti bakka fagoo kutee dhufu dafee. Mirqaan afur. Akka bummaan hin fidinee olii ishee mee Mirqaan afur. Nagaa qalbii takkaa. Qalbii raachii maatii mirqaan afurraa. Akkas taate illa bariisaa qabaanaa hara koon qabu. Mara kun qabee hin sodaatina mirqaan afurraa. Koo kutee fakkaata yaada. Har'a waan dhufaa hin qabu waan dhufaa. Hin sodaatina mirqaan afur. Rabbichi waan isaan bisu qofaati hanga guyyaa lama. Qalbiin gaa'is hin keessan dhaabu. Laa maal koon qabu. Wallahi yaaduma keessani malee hin illee. Har'a akkanatti walitti dhufnee wajjin waaruu keenyaaf waan guddaa. Engadda numaa wal bira tattaa'ee mukaa seenettee gaa wal bira. Har'a dhufuu rabbi nutti fidin hin dhufu. Hafu hafu. Itti buqa qaanfannee bara. Eega deemne wayi lolee. Laallee bas. Lollee. Anis maatiin sodaadhee waa keenya basiitumaan laaleedha. Nama rakkoon qabu adiidha. Nuti keessa wayii irra galu jirra kireeffannee galu jirra bara. Egaa kireeffattanii galtumaa irraa lololaa'u. Egaa. Bas silaa nu wal beekni yoo yaabite saayiba keessa waan ta'eef nu qaqqaanfachiisanii nuti nama keenya taanaan adii nu bira dhufanii qabanii sun maal rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Waan laanu mana kana kireeffannee maallaqaan galu jirra. Nutis kaa isumarraan isin barra jenneeti malee. Saniif Isarraa nu bartaniiti gaa. Irra nu baraa jirtaniiti. Maan sodaatinaa. Laan sudaan nu duraanis biyyuma sanitti nu taatanii beekee miti. Ani isin hedduu naa taatee barbaadu. Siin Har'a immoo maashaallah sirraa itti jirti maashaallah. wayyaa jaalallee koosii daranii gaa jaalallee waliif ta'uuf deemna. Dhugaa. Akka dhalaa jikka taa'ee naa seenu yaa garaa nan godhu isin ta'a. Ani eegaan biyya tana dhufee takkaa dhiiraa wal argeen beeku. Isin garuu waa meeqa shakkaa jirtu natti fakkaata malee akkaan islaalee ture. Eegar waan takkaan si gaafadhate na dhibe. Maali? Garuu ni aarta. Laa maaf naa waan aara qabaa jira na bira. Ayyee gaan naariin gaa garuu keessa kee gaa rabbi beekaa yoo aartillee dha. Garuu annatti naariin sin jaa. Hedduu na dhibe garuu akkam jedhu. Dubbadhu rakkoon qabu. Irraa baasi. Ayyee ati biyya kana eega dhufeeffatee jirta. Uduu dhiisiiti. Dhalumaa wakkatti takkaa bira taa'ee kan siyaasa irratti naasofnee sin jedhu. Biyya tanatti harki irra guddaan dhalaa ka jaartii qabu ka ilmaan qabu hanganan fuunee dardaraa jeetii dhalaa itti taphachuu ture. Meeqaan ija tiyyaan arge takka afaan geeleetii yaa'u. Ganda namaa deddeemuun turre hin beeku. Kanaafuu gaanan sobiin qaba. Sin sobu. Humaa rakkoon qabu. Dhugaa yoo natti himtes jaalalti dhugaa yoo jiraatte humaa na argatta. Kanaafuu dhuguma natti himiiti akka jaartii qabdus ta'a dhuguma natti himi gaa. Mucoon tun na jalaa Ani na fuulan diddi. beeku sin jedhe hin fuune yoo na amantes kunoo hin fuune takkaatillee. Dhugaa na diddi jettee gaa nan dhoosini naa himi. Laa laa Hin diddu dhugaa yoo na Na diddi ani wayin dubrummaa irraa fudhatanii baran dhiira. A'aa jechuun kiyya dhugaan ni citti malee ni qallatti malee hin cittu. Saahiba kiyya kana faadhaa fuudheen shakkiidha malee inni wal bira hin jirru mata lama. Nu anis saniin shakkii qaalaan saahiba keessan shakkeetiin Isuma jira. shakkii ta'etillee. Anilleen isumaan shakkee Anillee garuu haadha ishee atilleen geeleen keessa shakkitee jirti. Inni kijibdi dhugaan ishee ittuma fakkaate. Dhalaan gisee yoo dhalaan yoo akkas hin jette inni yaarsaan keessan fuudhee An jira garuu fakkaate. akkaan akka tasaa Sirraa tana hin hafte beekadhu nafsi hin arga. garuu akka tasaa tana jarjartee dura naan jetti si qabama fakkaata. Dhugaan ishee naaffaatti jira yoo feetaan nama na jaalatti shakkiidha. Ee ta'uu namti. Akkana si ilaalte hedduudha. Ija sii sumarratti hin argaa. Geelluma ta'e firraa shakkii zaban ammaa kana namni geellumaan nama futtaaraati. Ee dhisi jaalala teenya tana jaalalatti deemu jiru tana boreessuuf akkana godhatti xumiti. Ee dhugaan isheen namuma akkana isin jiru hundaa'u namni dubbii namaaf hin deemu uummata akka hin jaarratu ni beekta. Ee geeleen jiituun hedduu na khilaafti waa hin babbareedduu akkaan ittiin narraa dhisi. Ee sittuun quutu kaasanaafi. Waas mirqaan ijaa. Ittiin jiraaf. Akkamsa saayinii keewwan waa'ee qabamu maali? Jaartii banta? Eh? Wallahi lamaa fi sadii akkana dhalee fa'a. Allah. Daddarsi hojii taate. Ani maal beekaa bas sammuu keessa numaan shashaqqee bas ni jiraame kaate. Ani numaan shashaqqe malee lakki bilas illee miti. Bas geelee jennaa hedduu takka irraa qabameessa. Jaalattee itti himi? Isa warra jaalatte wallahi halkan jaallatullee waama isaan naasoo itti basan irraa wanta qabbaluwan. Haqan kaa saahiba nama tanii kun guyyaan hedduu xaxabbasaa beektee dhalaa kana argina. Allahu akbar. Haaya mee baara qabdaa yaa muwaasa baantan. Haaya. Adii daadhii simee haa jaalattu qalbii hin cabsin. Haaya silaafis geeleen yeroo geelee teetanaa hamtuun fadhu dhugumaan itti mariisi. Dhugaatti immoo kaa innis na haara kaa isaa hime naan jee. Bas kaatiin jiraam dubbii cina cinaa cina cinaa godheetumaan himaaf malee duraanuu akka himin jeen beekta. Bas geeleen teetu yaa geelee tiyya akkana akkana gadi naan jettu yaa dhaaphu akka ittiin jirjiriin dhaaphuun jaani beekte. Ati dubbuma cinaa godheetiin himaaf malee akkasitti Cinuma godheetiin. cinuma dhahi kaa adiidha. Bultii jechuun safaataan taatu beekte. Eegaa. Saniif cina cinaa dhahifne. Miilli isin nurraa waan namaatti mirqaan egaati. Ittiin jira. Akka yoo ati qabu. Allah nagaa. Alhamdulillah baga jiraan qabu. Har'a abdiin isin dhufu beekte. Irraa achi dhiinaati mirqaan hin callisiniiti. Allah laakin jaalatti waan qabdeetti. Allah hin jettu gaa. Jara dhugaa motof jibaa. Beeku qaalaan taree biyya keessatti an dhugumaan siima. Egaa Oromoo wal garsiisa malee wal agarsiisa malee wal hin barsiisan jette beekte Oromoo. Inshallah mi'a khayru gaa. Halkan wallahi guyyaa bakka dalagaa dhaqu sumaa yaada wallahi waan kanaan na qabdee waan beekne ta'a. Inshallah jedhamee waan rabbiin hidhee beekta ilmi namaa adda baasuu hin danda'u. Inshallah waan hundaafuu ni haasofna haa bal'inaan asuma jirraa misila. Ni haasofna inshallah. Mirqaan immoo. Jira. Qame. Sina carara. Kame kame. Jireenya. Qame maal caliste? Maali mirqaan saageeree maali? Itti jira itti jira. Hey, hey, hey. Maali boo akkamiin maali? Maali boo? Eh? Eh? Maali kun fuuldura? Akkana wal taana mee gattaa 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 mee. Akkana eddaa. Guyyuu dhandhaarra naa qaru naa dhaabu deebitanii jimaa kalaas wanni biraan jirtu jechuudha. Dalagaa sitti dhiistanii kan akkana akkaan hin feene beekta kariyaa mana sinarraa akka leeffateemi. Dubbiin danda'u laala. Amma shaakilaa fi wakkabaa hin fudhu. Egalee jarri kun saahiboota kiyya sirrii tahanillee ammoo za'a digdamii afur as jala walii galtanii namni nu maal naan jedha ollaan nu maal naan jedha. Maal qabna mee nuti kophaa du'an qamoo jira nuti fi firaa qamoo jira saayibni ta'e fi dhufe wayii nuti dawwalannee yaammanne qamoo jira gaa nuti guyyaa tokko tokko firaa qabana ni beekta. Saahiboonni kiyya izni kiyya alatti osoo ani mana kana hin jirretti akkamitti dhufan yoo isin hin yaamin. Akkamiin yaamnu? Duraanuu gaamana mirqaa mirqaan kan guyyaa tokko tokko qamaana nuti duraanuu. Hay dheengadda asitti isinitti hin dhufne. Isinii mana teessoo kiyyaa keessa taa'u jiru akkasuma walitti qabamee. Dhugaa dheengadda nuu majlisa keessa taa'ee TV ilaalu jiru nu toofsanii majlisa sana tatta'ee wajjumaan. Hayya. Baanee. Har'a hoo maaltu kurfaa keessan fide duuba mana hirriba Ammoo keessanii. har'a nuti qamoo jira gaa dhufanii bas akka namni majlisa sun jiru ilaalanii nu bira seenuun gaa nurraa gabbaa jennaan duuba. Lakki Waa dhiisu faabdii ofirraa. Lakki, Mana awwa kana maallaqaan kireeffatu jiraan. Ta'ullee wakabaa akkanaan fudhu. Egaa maallaqa kaa taate taate wallaahi bakka biraa irraa laalatan malee an akka wakabaa akkanaan barbaadu. Maal kun qabu ilaala. Yoo laaladha itti suura. Laa laa ladha akkana waliin baastu. Akkana waliin baastu. Rakkoon qabu abdii hin ilaalan isa. Bakka biraa laaladha. Akkasitti walaa quba qabaanna. Maali duu cinqeen? Cinqeen tamanaa dhabaatu nu dhibde nuti. Maal isa geenee? Cinquma tanaa dadhabnee jirre yaa fi nuti yaada abbaa keenyaa dhiifnee dhufne maali cinqeen nu jala dhaabbatuuf hoo? Tana gaatanii nan jiru. Ishii yaa kee geelee kiyyaan dadhabeetiin jira waliin deemaati meeshaa fi mana Way geelee akkamirra wal taane hayna dhiiftee akkamitti deemta? Yaa kan danda'u cinqii tanaan cinqii biyyattuu dhiiseetiin dhufe oggoo sinna cinqu yaani maali mana maallaqaan Geelee galaa akkamiin na dhiistee deemta waan Waan wal jalaa yaa taane sanuu. dandeenya. Maallaqaan galaa maallaqaan gala. Ee aaruurra aarsuu wayyaa itti aarsimee aara buufadhu garuu na dhiistee hin deemin baay'ee yaadara. Amma alqeetaa deemneeti ni deemaani dura wajjin jiranii wal taaneef kalaas anni deemaa meeshaa quba qabaadhu meeshaa feetes gurguri achi gakkootu isaantu jaalala dhugaa nu qabaatan ogguchi dawwallee amni nu dhufan yoo jaalala nu dhugaa nu qabaatin ajalaa bu'u. Ee sanirra laallaa jarsan kalaas ati lafa hunda tolchiiti. Nayaan bakka anis ni dhufa si booda. Fakkayyoo maa rakkoon qabu. Akkaan harkutti abbaan manaa horaanuu waan hin jiraachisu. Firraa milqaannaa inni Inni deemaanis bakka mana biraa hangasumaa mana biraatiin laalladha ga'a. Yaa amman dawwalee saayiba kiyya tokko mana gaafadhaa jira warra maallaqaan galaa maali. Waygaa geelee dirree na dhiistee na biraan deemin gaan. Qo'annee saayiba kiyya tokkotti dawwalee mana gaafadhaa. Maali maallaqaan galaan suuqiin dandeenyu yaa ta'e nuti yaada abbaa keenyaa dhiifnee dhufne. Qilleensa darsallee hin gurranne akka malee baareessee hojii Jimaa fi waan hundaa asuma dhiistee kuttee akka malee baareedee dhiiroo kobbee uffattee Eenyu balaa fi jalaa ijoollee fi jinniin biyya kana abbaan manaa kun sukkuran akka seenii. qabbanaayee akkanatti naaree geelee biyya. Mee saayiba kiyya tokkotti dawwalee gaafadhaa. Waa hundaa'uu obsa malee keessa irra dabran. Aloo. Obsa warrooman jettee Oromoo. Salaam alaikum. Akkami Abdul Fattah? Nadiya? Ayya wala na beekte? Ana bar khayraati saa obboleessi mana tokko si bira jira jaan. Dhuguma hojii babbas namumarraa hin dhagee ture. Ee yaa kee kiyyaan si hun kaatihaana nu godhe kaatihaana maali maallaqaan galammanee kaatihaana irraa jirra wallah. Namni keessan isin bira hin dhufin namaan ja'a. Namni takka hin dhufin namaan ja'a. Kan hunda itti himi. Okay, yoo maal akka qabu meeqa silaa karaan wallahi akkuma feete yoo jennaan siif hin kafalan Abdul Fattah keenya na beektaami. Okay, jala miti yoo maal rakkoo hin qabu ayyee. Kalaas ganamaan dhufee laala. Ayyee ayyee kala miti galatoomi. Garuu itti himi gaa nuti cinqin nan deemu. Ni beeka yaa kee Abdul Fattah ni beeka. Na beekaa si ni beekaa. Ayyee kalas beenaan maal. Akkaan inni dalagaa irraa bu'ee firraa mirqaan na beeka Abdul Fattah. Ayyee bakka beenaan maal qaba. Namni beeku san nama dhibee. Dandeenyu cinquma tanaawi. Biyyattuu dhiifnee dhufne geelee cinqiif duwwa keenyee. Waan hangana hin geenye biyyaa baane mirqaani geelee. Ayyee. Osoo umriin ta'e hin geenye na duraa dulloon taate mirqaani firraa. Mukeessa dhaabbate. Kiyyaan kun duraanuu gisee fuula isaarraa hin beekan. Yogguu namni nu bira dhufe yogguu cinqii osoo hin garree koostar Anta na ajaa'ibsiistu. Maata kallee nu jidduu hin jirtu nuuf sayi maallaqaan galla. Maaliif akkana godhata? Madrii wallah. Maali si fi sayi waa jedhani? Maaltu jira? Bismillaahi. Anillee garuu dilasii miti hafuluma gurguru malee natti hin dubbatu akkasitti dubbatutti maaliif Anaa irraa suuraa malee mana kanaatti keessa ture ni beekaa? An garuu ni shakki. Anaa irraa masuula. Kanaafuu gaafa nu guddisu ol qabaan fedhu maal maal jee beekte? Ol qabaan qabnu jee nuti. Immoo guyyaa nuti dalagaa irraa kun firraa mirqanna firraa qabanaan jee. Laakiin ol qabaan qabnu oguu nam tokko tokko fayyaanii ni jiraa miqa. Namni tokko tokko sirba dhufe nurraa ba'an jennu hin cinqaafu osoo nuti himiyaan. Dandeenyu yaa fi cinqii duuba keenya dhufne. Hin jennu Oromoo akkamitti irraa biyyaaf na nuti. Hin jennu. Waan hafuu hafa malee. Mee ammaan tana qofa ilmi namaa kun guutuun nu aasiduu eegalee jira beekta. Abdiin kun ni beeka maali inni qoyi moo namuma cufaan nu aasiduu eegale hin beekne na fakkaata. Oo namuma cufaan nu aasiduu eegale waa abdii bichaa miti har'a. Dhalaa kanarratti hedduu miidhamutti rakkaan laalee akkatti beekta. Wallahi. Dhaluma kana cufaa waan itti dhiisee bakka biyyuma tana keessa deemu na fadhaa wani. Bar abdii kana faan an akkanatti hin eegne ayyee. Ahun beekne anus kanatti hin eegne wallahi. Fuuluma Mee sababa keenyatti kam ijoollee dhaa mana irraa baasanii. Mana irraa baasee ijoolleen xiqqii beeku bikka siin jirtu hin beeku kaan amma. Bakka akkam akkam goona ni beekta. Ni dhayna. Dhaynee ilaalla amma ijoollee akkatti naaf nu beekta. Dhaynee ilaalla ka'ee. Inni ho'i guyyaa mana jira. Hin jiru guyyaa dalagaa Dhaynee ilaalla. Dalagaa dalagaa. Deenneeti dubbifnee ilaallamee ijoollee sun. Ijoollee Akka mana irraa baane kan sochiidhaa mana irraa ba'uun dhabanii beektaa. Baasuu Baasee maal jireenya. kiyyaan baaseensa. Jiruu cufa nutti adeemtee jirti. Dhaluma kanaaf namatu. Ee nu kaasmee wallahi dhaqnee ilaalla manatti. Dirqama? Dirqama dirqama haa. Jaalala taatu na qabdee ana. Jaalalti duraan akkuma si qabdee jirti beektaati. Kalaas amma yaa. Oosiin na daran isaa ifi. Dirqama laaluun. Jaalala taatuu siin jedhe. Iddoo san irraa dhugaan hin qabame. Wallahi billahi. Iddoo san jaalattees na. Mucaan silaa bara ispeeshaala beektaa. Ispeeshaala taa'ee. Nama rarraafti. Bara nu kunoo ijji kana laaleetti jaalatti qilleensa irraa na dha'u jirti. Laakiin niin dhoyfadha malee haa. Maara dhoyfatan jaalatti waan dhoyfatanii garuu ilma namaa histii histii uummanni biyya kana keessa jiru yaadu silaa gartee mu. Eeqa. Saniin na. Mee maalirraa nama qoqqoodan isaan dhalaa kana isaan hin fuudhan. Eeqa. Abdisaan ajaa'iba qaba. Maal taate? Jaartii qaba. Kana wabii amma beeknaan zaman beeknaan. Zaman beekna. Bakka ifuma fuudhu bara shakkee waan lamaan walirratti. Ana sadummaa akkana na yaada jee nuu yaadne yoqa. Karaa gaaraa kana ol deemnee abbileessis ni dhufne. Tolo namni koo beekan na tuffata. Maal inni beektaa? Harkaa yeroo nuti mana ol seenu irraa laalata namni. Jimaa Waan isa ati fuunee deemtu bakka nama irraa. cufa fuunee bakka jiraami. Yeroo harka Abdulnaasir. harkaa tokko deemte manzira bu'aatti qaba. Yeroo nama hojjettee laaltu keessa. Akkanatti deemtee sirraa biraapee Achi keessa sirraa haasofti dhalummaa sanuu. Wallahi. Inni kun silaa nuun haasofti silaa maallaqa qabaanne ni beektaa? Alhamdulillah geeleen tiyyaas nagayaan seente. Huccuu tanaas walitti daddaraaddaradhee tuma. Waan hafanii jirti yoo. Sashi tasan geelee tiyyaa fuudheen diinaa fuudheen saa bashee. Malas. Anoo kalaas isii biraan dhaqaa maal rakkoo hin qabu. Alhamdulillah. Cinquma manaa tana irraa jaayisa godhanne ma qulfii isaa qollafeetuma deema wanni dhufuu baatee sirraa dhee jala. Uff dadhabne. Dadhabne. Eenyu? Hello, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kan nagaa? Nagaame? Eegdin. Fayyaadha? Jirtu. Jirra seenaa? Nagaame? Fayyaadha maas? Maaliif shaantaan ajjeesu? Shaantaa godaanuu fi bara. Eessa godaante? Haydeen gaddoo dawwaleetti mana barbaadadhee mi? Akkatti dhufa mana? Akka de'e. Liyaano. Liinaan kuttee mi gaafo? Yaa. Silaa duraan naa deema jeetiin kee kaayetii sababa meeshaa tanaa lafe. Liinaan kuttee jirti. Liinaan ni kuttee isa? Ee kuttee liinaan. Eessa kutte? Yaa liinaan kaa bakka maan inni deema jeesanii ofirraa ergeesii dura. Wallahi gaarii goote bakka ofirraa haftee waati. Alhamdulillah. Maal warra guddaa maal? Maal? Akkamitti deemti siin osoo naaf jiru mareetin? Uma rakkoon qabu kan mallee silkii waa malee rakkoo qaba. Yaman keessaa baatiin soo hojjaa. Yaman keessa. Yaman ma keessatti garuu kaa fageenya hin qabu bara. Guyyuma ja'a karaa yaa'an. Diida baga ofirraa deemteetti. Baga haftee. Akkam deemti siin? Itti biftamaan rakkoo qaba mallee. Sin beetu siin hin jenne. Ciyoonga. Sumaatu cinqamuu jira. Duraaniin si hime jala maraatiin akkanas siin jee. Maal maal na dararee an duraanuu dhalaa kan taa'e jenne. Duraanuu hin dararee. Duraanuu namaaf hin dhiisen dhalaa cufa. Atuma akkana itti Si maal gungumta? Laa rakkoodha bara xiqqasho. Maal rakkoo? Osoo onnee na fuudhee akkuma onnee na fuutee na biraa. Geeleeti jedhii naamu? Ee Haa dubbii qabdaa haaya. duba isin jaalalatii amiin beektu maali? Haa dubbii qabdaa. Bar jaalallee ta'e taatus kaan inni jiraa haaluma jireenyaa kanatti. Akkanatti kanaan hin mareetin deemtee kaasif. Ammallee maal rakkoo qabatu dalagaaf deemtee waan biroo deemte. Kalaas an dhaluma booda dhaluma isii booda kalaas akka takka illee nan dooje. Maal rakkoon qabu? Baay'ee booda si nyaata maal goota. Eessa dhaqna kai deemi kaa dantuma keeti. Eessa Maal naa dhaqna? gootu isinis akkasuma. Akkam isin akkas ta'u? Atis jechuun kaa akkuma dhalaa sanitti jechuudha. Dhalaan jechuun akkuma beekta. Haaya. Dhalaa dhiisan asiidhaa miskiina haati taateen amma maal ni beekta? Lubbuu raas jaalatan inni samma. Haaya. Lubbuma tanarraa moo? Lubbuu raas jaalatan irra dhiisan. Bas irraa isaas qabuma jiraan yoom umrii keenya dhalaa wajjin deemuu deemu beekta. Haaya. Irra dhiisi. Maal jechuun jiru bara? Maal jechuun jiru? Barka asiidha kiyyaan isin biraa kunnaa gudii waan biraa yaada. Niin beekaa beesaa. Waan jechuun jiru. Akkuma inni siin jiru hin fudhatiin ati dubbisaa. Walaa waan biroo jechuun jiru. Aaree jira laakiin iddoo aaree jira. Iddoo aarame? Duraan siin niin deema jeeme. Ati ofirraa teessee isii bikka kee geessi deeme. Ofirraa hedduu teessee jee laakiin ati hafu. Barza amma sababa meeshaa kanaan akka malee barsiinis ta'a haarii ammaatis ta'a akkasii nama keessa babbeetume. Akkasii dubbiin asii. Ta'uun dhugaan si maatiin mucaan hedduu waa jaalataa beekte. Bakka kiyyaan kun jaartis ni qaba bakka dhufe jimu afur fuudhee jira amma dura fura dhiisii. Dhugaan si. Inni moo? Eh, Jaartii qaba? jaartii sadii moo afur fuudhee eegeen siin jedhe halkan tokko wajjin bulu dhalaa naa siima. Nama akkanaan garreen garuu saahiba kiyya qaaliidha beekte. Lubbuudhaan wal jaalannaa jaalalaan miti wal feenis jiraan. Inni jaartii qaba? Wal jaalatti hin jee. Jaartii qaba? Ee jaartii qaba. Jaartii afur moo maal eegeen siin jee fuudhee wajjin hin bulu jaartiidhaan. Atis akkasuma sitti taphataa bira dhiisi dhugaa si. An dhabe waliin haa dhabnu jechuuf akkana jiru jirta moo dhuguma na himu jirta sa? Isa dhugaa si himu jiraani. Eessatti hin dhabe micoo yama mataa keessa jirtiimi. Waan inni amma taaksii kireeffadhee dhaquun harkaani bakka isin jirtutti niin fidadha rakkoo jira. Dhugumaan si himu jiraan sitti hin taphatin. Kiyyaan akka kiyyaa deeme an takkaallee dhalaa hin garre beekee. Inni garuu dhalaa meeqa arge. Bira dhiisi. Haa inni fuudhee jira ati hoo jaartii qabda? Ani umrii kiyyaa dhalaa haasessee tun beeku sin jee maaliin fuudhan? Haasumaa moo? Haasawuu maal akkanaa ismi isii tanaa naa dura. Isii tanaa dura maal akka taate jiruun taate isii booda dhalaa biraan dubbisuun jecha. Mee wallaahi. Ajaa'iba gaa. Dhiisi namni namni dhiirtii amantii dhabdee jirti. Dhiirtii amantii dhabne lakki. Dhiirtii hundi takkaa miti waladda. Haa. Ana manni kun ni fuudhe jeen illee yaadne sammuu keessatti. Maali yoo? Kana. Guyyaa sirreeffadhe mirqaana guutuu bakka rakkatti. Ati duraanuu akkuma rifattee jirta. Hai. Masaayyee. Maal rifatee jiraan jaayyaa? Laa rifanne ba. Rifanne maal targatte maqaa micoona jirti. Micoona sirrii haalaa kan. Duraanuu akkanuma jirte. Qabeenya isaatii dhiisi dhaluun jala deemu. Siinuu duraanuu silaa jaallatte wayii deemti. Hin jaallanneen siin jedhe. Hiriyaa teenya akkiis hin jeeti. Amma bakka ani yaana jeen dalaga yaa'u jirra beekte. Ayya. Duraan osoo hin bilbiliniif hin dhufe ni jirti jeetin dhufe beekta. Ayya. Bakka haa telefoonaan soqoo qabaannaa. Ayya kaamaara kongo. Ayyaa kibiyyee ni yaana kaa. Amma nyaatan jechuudha. Eh. Kalaas ayya deemaa gaa. Ayyaa bikka itti galtes nuuf himta. Ayyee mara Wala si kongo. goona ayyaa. Bilbileetti sin dagatin. Nu dawwal. Ni dawwala. Ayyaa siif dawwalan. Dawwala deema. Nageetti. Ani sin dawwala. Ijoollee fuutanii yaaddu deemaa mana.